Kana gaama belleesse asliin mucattii lafaa. Ammallee hafeera, hafeera, hafeera. Hafee jira. Ee, akkasitti. Akkatti jarjaroon Itoophiyaa kun nyaatumaaf rakkanna. Harka kaasi, harka kaasi, harka kaasi Nuri. Kana oofaa. Sagantaa biraatti jira. Doktor Qophii amma keekii murree jirra, kabajee jirra, kan nyaata nyaatee jira. Amma sagantaa taa'u dabalu. Dubbadhu, dubbadhu, itti tari, dhagaarra. Haa eegalu. Itti tari, itti tari. Duma haa eegalu, doktor. Fuudhe. Sagantaa itti aanu jira jechuudha. Kennaa. Mormii obboleeyyan kiyyaa har'aan kana waan kana hunda qopheesse maqaa lubbiyyeeti yookaan maqaa arafaatiin kan waan kana qopheesse. Doktora keenya kabajamoo Doktor Aslii Onnee Sabaattu. Wow! Ispoonsara jechuudha hundarraa keekirraa eegalee wanti kunillee kennaadha, maal akka ta'e ani hin beeku. Rabbii waan khayrii haa godhu, kunillee maqaa lubbiyyeetiin waan kana dalage, doktora keenya kan waggaa 27 biyya Chaayinaatti isatu waan kana kenna jechuudha. Okay? Nuuf jedhee raammoo meeqa nyaate? Waa meeqa nyaata? Nyaata meeqa nyaata? Kanaafiyyuu kennaa kun kennaa doktora keenya Doktor Asliiti. Asumaan kunoo, doktor, kennaa keessan kunoo biyyatti. Kanaafiyyuu habana kun jedhee. Habana mara keessan. Habanamu. Habanamu. Habanamu, habanamu, habanamu. ይከፈት ይከፈት። Habanamu. Habanamu. Kamera xiqqoo akka raga itti sirreessu guyyaa agarsiisu sirriitti. Eeywa. Habanamu, habanamu. Maasha Allah. Bani, bani sirriitti. Wow. Ya Allah. Abaya. Maqaa isaa Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Isillee waraabaa, uffatallee waraabaa. Habanamu. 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 Oh. Allah. Maraattu na biti. Kana gaama belleesse asliin mucattii lafaa. Ammallee hafeera, hafeera, hafeera. Hafee jira. Ikkafat. Wow. Hey. Kana Eeywa. Seeta. Habanamu. Wow. Habanamu. Habanamu. Ikkafat. Okay, kaasa ammallee hafeera, hafeera, hafeera. Eegumsi godhamuufii qaba. Bari kana eegumsi godhamu qaba. Habanamu. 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 Oh. Surprise! Kanatu gammachiise, maashaallah. Wow. Wow. Chapstick. Kana oofaa achumatti cabsi. Fatiin lola jalqabse. Cabsi. Maal jedhe? Chapstick. Sagalee kiyyaa dhagamu. Sagalee kiyyaa dhagamu. Mute mute nurraa godhi. Mute mute nurraa godhi. Isintu belleesse. Faasi waan sakkas. Amile doktora, amile. Amilee doktora. Doktora, hedduu gara dhugaa rabbi Aslii kenna baay'ee. Lubbuyyee waan itti dhagahame haa ibsattu. Lubbuyyee. Wow. Kulo. Asli, baay'ee takka galatoomii silaa hedduu takkaa gammade, wallaahi. Baay'ee takka galatoomii badhaan takka, wallaahi, maal jeekaan hin beeku gammachuu, wallaahi. Gammadee gammadee jira. Gammadee gammadee. Baay'ee gammadde. Hedduu hedduu gammadee. Moora, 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 moora. Hedduu gammadee, wallaahi. Asli, galatoomii, Rabbi si haa guddisu. Galatoomii, hedduu takka galatoomii doktar, wallaahi gammadee. Gadaa kee jannata. Waan Galatoomii. ibsituu qabda. Baay'ee gammadde. Waan si ibsuun dhabee jetti. Waan ittiin si ibsu dhabee. Hojii dumaan afaan dhiraa hoo. Ara duree irraa eegaa, hello. Waan jennu qabnu dhugaa rabbii doktora keenya baay'ee galatoomii. Ispoonsara guyyaarraa isa keekillee qabate isa meeshaa kana hundallee isa asumaan immoo inni kun immoo aadaa kaaffee firii nu godhee nu kennee jira haa galatoomu gabayaa isaa inni kan isaa haa galatoomani. Doktorri immoo hedduu hedduu galatoomii baga nu hubattee hubataa koo gurraacha keenya baga nu hubattee baate akkasii kana fakkaata. Doktor wanni jettu hoo jiraate. Wanni jedhu maaltu jira lubbuu Keekii nyaadhaa. waa takka hin yaadini si waliin jirraa siif jirraa waan hunda keessatti sitti hin dhagayamini baga rabbi jireenya biyya Sumaalee san sirraa jijjiiree biyya abbaa keetitti galtee dhabanillee argatanillee biyya ormaa Sumaalee sanirra biyyuma ofii kana wayya. Rabbi gammachuu walitti si haa fufsiisu. Nama harka namaa eeggatu miti nama harka kee eeggatan rabbi si haa godhu rizqii bal'oo rabbi sitti haa kennu. Jaarsa bareeda ka ati jaalattu osoo hin taane ka inni si jaalatu. Ka akkuma ati lubbuyyeettu kana lubbuu tiyya siin jedhu. Ka beekumsa qabu rabbi sitti haa si haa kennu. Gammachuun kee wal jalatti si haa fuftu siin jedha. Waan hunda keessatti si waliin jirra. Nuti obboleewwan keeti. Oh! Haasa'u jira. Amma si agarte. Nagaa. Nagaadha. Amma reefa waan hin galeef hin galleef iyyuu. Wallahi waan hin jawwa. Akkam akkam lubbuyyee. Lubbuyyee nagaami. Jirta. Jira alhamdulillah. Ija si hidhanii sira dura nagarreedha. Eh? Dura nu nagarreedha adda duraati. Waan harkee bakka hedduu takka gammade wallahi. Baga gammadde baga gammadde akkam nagayaa gammadde sitti tole. Eh hay tola kinaama wallahi gammachuu kanaa nagare wallahi asli maal jee akkaan himuun beeku dhugaa rabbii dubbachuuf. Ijoollee mana sun keessa. Abshir abshir si waliin jirra si jirra waa takka. Ganaa miliyoona galta ganaa haftaamii haadha qabeenyaa taata miliyeenara ganaa taata tiktookii 100,000 miti. Ganaa miliyeenara taatee haadha qabeenyaa taata rabbiin gammachuu kee itti haa fufsiisu wal jala si haa deemtu jabaadhu sitti hin dhagayaminii nuti obboleewwan keeti rakkoof bal'oo keessatti si waliin jirra. Gaafa feemasii guddaa taatee haadha qabeenyaa guddaa taatee nun dagatinii jireenya hiyyummaa keessatti amma wal barreen kana yaadadhu siin jenna kaa. Lubbuyyee. Taate asli wallahi inshallah hojii jirra gammachuu wallahi maal jee akkaan himuun beeku gammade wallahi hedduu takka. Eshi. Gaafa guddattee nu caalte nu dagatin kaa ishii lubbuyyee. Dubartiin zamana kanaa nama dagata. Gaafa guddattee nu bira tarte nu dagatin ishii ijoollee baay'ee akkatti ta hiyyummaa keessa wal Yoomiyyuu guddan nama yoomiyyuu dagata. an nama akkasiitii miti sii galee hin dagaddu. Nagee qabda. Baay'ee gamma. Nagaa wallah fayya waan yaada keetii malee. Sitti tolee. Surprise sitti tolee. Nyaannu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asli Oh. Lubbiyya viidiyoo naa baasi mee. Eh? Lubbuyyee. Viidiyoo naa baasi. Ayyee. Viidiyoo bahi bataashoo takkatti viidiyoo bahi. Waalaikum salaam Mubarak. Yeroo maashaallah nageenyi badhaadhaa baga jiraattanii. Awwalatti abbaan seenaa doktorri keenyallee ulfaadhaa waan kana fakkaatu gootanii qalbii isiillee qalbii hawaasaallee gammachiisuuf gammachuun ilmatti isin haa dhufuu jenna. Ulfaadhaa galatooma barakata. Itti aansuun mucayyoo teenna obboleettii teenna tanallee akkuma doktorri keenna tafaa'ula gaarii yaadeef san rabbi galmaan haa gahu. Oduma roobduu gara maasaa keennaa jedhe jedhanii sun isinii galti jenneeti yaanna marattuu amma wanni dalagame waan ajaa'ibaati dhugaa irraa gammanne. Rabbi umrii isin haa tiksu akkana wal bira dhaabachuun walii gammaduun waliin deemuun walii yaaduu waliif yaaduun walii yaaduun milkiidha. Duudhaa fi saafuu hawaasni keennallee qabu waan ta'eef Rabbi isin ijoollee teenna obboleeyyan teenna warroota urjii sabaa taatan kana Rabbi isin haa tiksu gizee hedduu yoo waallee godhuu dadhabe namni hedduun isin laalaa jirra. Sadarkaan rabbi isin haa ga'u yaadni dalaydan yaada bareeda. Wal gargaartee quumceen arba hiiti jetti Oromoon yoo mammaayitu. Ajaa'iba waan bareeda gootanii galatoomaa qofa jechumaaf ulfaadhaa galatoomaa umrii dheeradhaa risqii badhadhaa ka facaafattan haa margu iji nagaa wonnu haa argu ejersa gaaraa ta'a korma nyaaraa ta'a ariitan jalaa bahaa dheessitan jalaa bahaa ariitan dhaqqabaa Oromoo biifaa ta'a biftuu ganamaa ta'a qofa jennaa oraa bulaa deebanaa galatoomaa ulfaadhaa. Galatooma. Kabira Abdi. Lubbuyyee fiidoo fayyeenka. Qoy namaa soo jira. Haye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asli jecha takka qofa dubbadhee keessaa ba'uu barbaada. Ani hedduu gammade dhugaa rabbii dubbachuudhaaf baay'ee gammadee jechuun sagantaa jara kanneenii kan abdii culullee haa ta'u kan fakkii yeroo dheertuudhaaf jala deemee hordofaatiin ture. Mucayyoo tanallee hedduu laalaa ture. Keessumaahuu yeroo fatii fataa shoodhaa fi mucayyoon tun lubbiyyee waliin jedhan guyyuu irraa laayivii isaanii jala deemee ilaalaa ture. Ammoo isteeppii sadarkaa kanaa irra qaqqaba waan jedhullee takkaa hin yaanne ammoo hadhaan tana dhugumatti doktora keenya hedduu itti gammade. Doktora jechuun jechaan osoo hin taane kan gochaan mirkanaa'etu doktora. Malee doktora wanni jedhamu onlaayina kana gubbaa guute. Dhugumattuu haqiiqatti doktorummaan siin malti siin malti. Dirqama doktora ta'uudhaaf barnoota qofa ni ilaallatu jechuudha. Doktora jechuun jechaaf gochi isaa kan wal madaalaa deemetu doktora jedhama. Saniifuu doktor kiyya bifa kanaan waan kana qopheessitee haala kana mucayyoo ija hiisiftee kaateetiin waan kana gadi baasuun ani maaltu ta'uu deemaa maal shakkitan yeroo jettu sani mucaa amma ishee maddii jiru kana wal kaadhimachiisuuf deeman natti fakkaatee ture. Dhugaa rabbi wallaahi billaahi. Isatu qalabata itti godhu deema lakka waan jedhu takka shakkee ture ammoo edaa dubbiin sanii miti. Doktor kiyya nama hedduu bira dhaabattaa nama hedduu qalbii isaa gammachiiftaa qalbii miskiinaa qalbii hiyyeessaa qalbii rakkataa qalbii nama argiteerta waa hedduu dheebotee gammachiista hedduu galatoomii siin jedhaa biyya baqaa jiruu rifuujii jiruu baqaa keessa teettee waan kana gochuunuyyuu asin nu qaanfachiisa. I just wanna say thank you so much. Hedduu.